Akkasuma iinninii fi jummaan hogguu waliin dhufe warra halaalaa rukhsaa godhanii warri madiinaadhaa sagaduu ture. Halkanii guyyaa keessatti salaata shaniin dirqama godhee je'e. Guyyaa Rabbiitirraa guyyaan salaata afurii inuma hin jirre. Ammoo yoonii fi guyyaa ciidaa keessatti yoonii fi ciinni lama wali qabame hoo? Guyyaa jum'aa yoo taate faa hoo? Amma ar'allee ni sodaachisa. Waani soommana arba'aa eegalleef khamisa soddomaa cita jum'aan iida ta'uudhaan mala. Yoo baatiin guutamte iinni keenya ka ar'aa soommana bara soommana bara 1447 kuni arba'aa waan eegalameef yoo baatiin 30 nuu guutte iinni keenya guyyaa jum'aadhaa taha. Yoo baatiin irratte immoo waani arba'aa eegalleef khamisuma taha jechu. Suniifuu yommoo nasiiba baatii Rabbiin nu guutee iinni keenya guyyaa jum'aa tahe Nabi Muhammadiin aleyhi salaatu wassalaam eega iida sallal iida eega sagade booda summa rakhasa fil jum'aa jedhe jum'aa dhiisuu hayyama godhe jedhe. Gaaf tokko gaafa Nabi Muhammadiin jiran aleyhi salaatu wassalaami iidaa fi jum'aan wali qabameeti iida sagadee summa rakhasa fil jum'a faqaala man shaa'a falyusalli wa man shaa'a ammoo falyatrukaa firraa dhiisuu jedhan jechu. Namni fedhe jum'aa sagaduu qaba, namni fedhees firraa dhiisaa jedhan. Duuba Sheekhul Islaam Ilmi Taymiyaa akka jedhan hadiisa kana keessatti guyya jum'aanii fi inni walit dhufe kana keessatti ulamaadhaaf aqwaala sadihii jira, jecha sadihii jira jedhan. Irra sahiihni siidhaa ammoo irra jabaan jecha sadeenii Irra jabaan jecha sadeenii jum'aa Rasuuliin rukhsaa godhuun liman kaana nama halaalaa dhufuufi jedhan. Nama halaalaa dhufu taanaan wanni Rasuul rukhsaa godheefuu jum'aan gaafas Madiinaa malee hin jiru. Namni halaalaahi iidaafiis ganama subii dhufanii Jum'aadhaaf ammoo guyyaa keessa deebi'uun dhaqqabaniifi namni fedhe haa dhufee sagadu, kan fedhe immoo haa firraa taa'uuhi jedhan. Akkasi aqwaalli ulamaa irra sahiihni ka jedhan ruksaan kun warra halaalaan baana warra madiinaadhaan baanu jedhan. Bidaliili hadiisa laafaa tokko fa innaa mujammi'uuna jedhan. Kan fedhe dhufee haa sagadu, kan fedhe haa firraa taa'u, fa innaa mujammi'uuna jedhan. Nuti immoo firraa sagannaa jedhan jum'aa. Kana qabataniiti jamaahiirri akka jedhan, irra hodduun ulamaa akka jedhan, jum'aanii fi inni hogguu waliin dhufe warri halaalaa ruksaadhaa bakkuma taa'anitti zuhrii sagaduudha qaban, Jum'aa lammaffaa yoo dhufuu baatan rukhsaadha jedhan. Mazhaba Imaamu Ahmad irraa irra hodduu ulamaa biratti haadhaa huwa alhaqqu wa haadhaa huwa assawaabu jedhan. Eenyuun Useymiiniin faalleen akkasuma immoo Abdallah ibn Sallaamilleen. Egaa kitaabban hodduu akkana jedha. Jechi lammaffa'aa ammoo jechi lammaffa'aa amma jechi garra sahiihaa kuni kan mazhaba Imaamu Ahmad kuni zuhriin hin kufu silattuu zuhriin fardii waqtiiti. Waqtii zuhriidhaa kana ka waqtii jum'aa kana haadhoon silattuuhuu zuhriidha isiin kufuu hin qabu. Hadiisni akkas ji'ulleen ni jira. Hadiisoowwan yoonii fi cinninii fi jum'aan walit dhufan. Jum'aan yoo ruksaa ta'e zuhriin ruksaa tahuun tahuu hadiisoowwan ju'u hadiisoowwan hoddu akka hadiisa jara hadiisa arba'aa faadha. Inna Allaaha awjaba alaykum khamsa salawaatin fi kulli yawmin wa leeyla ka ju'u. Rabbal Aalamiinaan kullee halkanii guyya'aa salaata 5 dirqama godhe. Guyyaan Rabbiin uume kan salaata afurii numa hin jirre. Walizaa saniifuu zuhriin nu kufaa jechuun qawlan da'iifi je, qawlii fudhatama hin qabne je. Jum'aan ammoo ruksaadha jechuun warra halaalaatiif jecha fudhatama qabu je. Rabbal Aalamiinaan guyyaa Rabbii kana keessatti halkanii guyyaa keessatti salaata shaniin dirqama godhe je. Guyyaa Rabbiitirraa guyyaan salaata afurii inuma hin jirre. Ammaa zuhriin fardul waqti isiin fardii gizeedhaati. Fardii gizeedhaati jum'aatu irraa bakka dhaabbate malee yoo jum'aan hin jiraanne akkuma warra uzrii qabuu. Amma fakki'iif warri uzrii qabu dhalaa haa taatu marhaban nama fayyaa hin qabne haa taatu yoo jum'aa sagaduu baate zuhrii sagadu malee hin ta'u. Akkasuma warri jum'aan sagadin zuhrii sagadan malee hin taane. Jechi ulamaarraahis kanaa irra jaba'a. Mazhaba Imaamu Ahmadittis kanaa jaba'a. Wanni hadiisowwan ishaaraa godhaniis kulli halkanii guyyaa keessatti salaata shanii jira ka dirqama godhanii ishaaraa godhaniis nis dubbataniis kana. Usmaan binu Affaanilleen akkasuma inninii fi Jum'aan hogguu waliin dhufe warra halaalaa rukhsaa godhanii warri madiinaadhaa sagaduu turan Usmaanii wajji. Haadhaa huwa alhaqqu min madhabi Ahmada. Jechi lammaffaa ammoo Jum'aanis ni kufa, zuhuriinis ni kufa warra ji'u. Wahaadhaa irra da'iifa aqwaalaati jedhe. Ad'aful aqwaali karra hamaati jedhe. Kan sadaffa'aa ammoo kan sadaffa'aa jechi sadeeysa'a jum'aanuuhu hin kufuu Ruksaadha. Ruksa malee jum'aanuuhuu hin kufuu ka warra ju'u. Irra kunilleen jachi fudhatama numa qaba. Karra jabaa ammoo jum'aan sun ruksaadha. Warra halaalaatii ruksa'a. Warra biyyaatiif ammoo sunna'a. Yoo sagadan gaari'i. Yoo zuhrii sagadaniis numa taha. Namni Madiinaa keessa jiru Jum'aa bira kan jiru Jum'aa dhiisee zuhrii sagada jechuumi. Warri halaalaa ammoo Jum'aa dhiisanii lammaffaan deebi'anii zuhrii haa sagadanii ka ju'u. Dubbiin jabaan san taha. Wallaahu huwal muwaffiqu. Rabbi haqa nama gaxxamsiisa. Warra haqa gaxxame Rabbi nu haa godhu. Jecha aqwaala ulamaa dubbatanii karra jabaa bayyansuu dhabuun laafina abbaa saniiti jedhan. Jechi khilaafaa yogga dubbatame khilaafa irraa karra wayya'aa kan irra fudhatama qabu dubbatanii kanaa irra jaba jedhanii addeessuun dirqama. Addeessuu dhabuun laafinuma keetirraahi. Wallaahu huwal muwaffiqu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.